Guddattu waa kaayyadhaa Rabbiin bira. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifka fi shidda. Yeroo fayyaa qabdu, yeroo nagaya qabdu, hoggaa sii bari'e, mee waan qabdu miskiina yaadadhu. Mee waan qabduun hoggaa mana Rabbii dhufte mana Rabbii kana yaadadhu. Manni Rabbii baajata hin qabu. Manni Rabbii baankii mangistii ka gartee asitti baafneef takka hin qabnu. Baankii masjida kanaa kiisha keessani. Baajanni masjida kanaa isinii kana lubbuu teessani, jireenya keessani, qabeenya keessani, humna keessani, baankii teessani, ilmaan keessani, beekumsa keessani. Diin Rabbii kana akkana akka itti deemamu akkana. Akka itti dhaloota kanarraa dhaloota biraa dabarsanis ilmaan keenyaafis ka fakkii itti taanu akkanaani. Waa dalaynee ilmaan barsiisuudhaani, waa goonee ilmaan keenya garsiisuudhaani dhaloota irraa dhaloota dabraa deematu. Idan isinii fi salaanni isinii fi sadaqaan addaan bahinaaya. As-sadaqa burhaanun alaa sidqi iimaanik. Sadaqaan tun eenyummaa tee ibsiti. Sadaqaa tanatti maalummaan kee mul'ata. Sadaqaa tanaani atiin kun kan madaalamtu salaataanii miti. Soommanaanii miti. Rabbiin hoggaa waan inni jedhu sadaqaadhaan madaalamtan jedha. Arjummaa teessaniin madaalamtan jedha. Hagam takka isin diin Rabbiitiif hadooddaniin madaalamtan jedha. Hagam takka hoggaa hawaasni waliif wal mararfatu, wal maxxanfatu madaalliin hawaasaa kana ummata Islaam. نبدأ بقول الله تبارك وتعالى: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل إلى آخر الآية أولئك هم المؤمنون حقا. آيات المرة أمني مؤمنة خإيمانك أبو ور صدقا خنا آيات أكن الركان بحرب خنانو تخننو hagam takka arjummaa nuti mana Rabbiitiif goonuun waliif goonuun iimaanni keenya madaalam, eenyummaan keenya madaalam hawaasa keessatti, Rabbiin biratti. Abbaa Bakrii yaadattani? Nabiyallaahi Muhammad minbara kanaarra dhaabbate eenyuu sadaqata? Namuu kara mana isaa deebi'ee waan manaa qabu fida. Ya'ti Abuu Bakrin bikulli maale, cufa waan horii qabu fidee Nabiyallaahi Muhammadiin dura lafa kaa'e. Nabiyallaahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam rifatee, yaa Abbaa Bakri, horii hunda fidde, warra keetiif ilmaaniif maal dhiifte? فيقول: الله ورسوله. إيمان إيمانا نما دليسيس، إيمانا خواه هند سيغوسيس. عمر بن الخطاب إيمان نساء yeroo sanitti qabeenya isaa bakka lama fuudhee fiduudhate. Qabeenya inni qabu yoo 100,000 taate, 50,000 fidee 50,000 mana dhiifate, waan qabu wal qixa fide. Guyyaa biraa keessatti ammoo Usmaan ibn Affaan, mee eenyu hawaasaaf eela baasa, bishaan dhugan karabbiin jannataaf qabuuf? Usmaan ibn Affaan, ana. Mee eenyutu gartee duula akkanaatiin deemu fadhaa, waan akkanaa nu gargaara? Usmaan ibn Affaan, ana. Ummanni sahabaa iimaana isaanii bifa saniin garsiisaa turan. Bifa saniin Rabbiin addunyaa akhiratti isaan kana faarse. Mee namticha kana ilaallu, Abu Muusa al-Khawlaani nama jedhanii kana. Yoon amma waa'ee qissaa sahabaa isin hime, ummata Rabbiin iimaana kanneef, ummata Rabbiin akkanaati, nuti ummata kana hin dandeenyu, akka isaanii hin dandeenyu, dhiiroo sheeka nama biraa qabdaa yoo jaan, ee, harkaan isinii qaba. Nama akka keessanii miskiina hawaasa ka sahabaan turin, ka nabiyyiin turin, nama aadii akka keessanii, Abu Muusa al-Khawlaanii nama jedhaniin. Nama akkam ture? Hawaasa keessatti nama waan qabu miskiina nyaachisuun beekame ture. Nama waan qabu if bira kuchiisee masjiidaaf sadaqatu ture. Galgal waan qabu ni baasa jedhan. Abu Muusa al-Khawlaaniin kun guyyaa takka diinaara takka mana keessatti arke jedhan. Qarshii takka, takka dooraala takka, takka dirhama takka, wama fedhe haa ta'u, qarshii takka arge. Kana haati manaa jaartiin isaa fuutee, yaa abbaa manaa, daqiiqaan qabnu, qarshii takkittii tana Rabbi nu beeka, deem daqiiqaa nuu biti jettee kanite jedhan. Dooraala kana fuudhee ka'ee magaalaa dhaqe. Maal bituuf deema? Ilmaaniif warraaf nyaata waan isaan nyaatan daqiiqaa bitee fi daqiiqaa kanarraa qiinxaa adda addaa, daabboo, waan adda addaa akka buusaniif, akka tolchaniif. Hoggaa dhaquu nama kadhataa waan nyaatu dhabee deemu wajji kara walitti dhufe. Rabbii je'i, niin beelaaye, narra sadaqadhu jeen. Amma namtichi kun qarshii takka qabu. Ilmaan isaa waan nyaatu manaan qaban. Isaa duraanuu arjummaan beekame. Isaa duraanuu waan namni isaa kadhate dhorkatuun beeyin. Qarshii takkitti hoggaa kadhate ni kanne duuba. Ajaa'ibaa, san booda mana galuu sodaate. Ajaa'iba gaa. Haati manaa maal naan jetti? Ilmaan kiyya maal naan jedhan? Akkamittiin harka qollaa mana deebi'a je'ee sodaan lubbuu isaa keessa dhuftee jedhan Abuu Muusa al-Khawlaanii kanatu. Ka'ee firra magaalaa keessa deddeeme. Humaa takka dhabe, waan manatti hin galu. Amma za'aan ballamaa geesse, haati manaa eegaa jirti. Za'aan hin dhaabbattu ni deemti. Waan silaa biti jaaniin sadaqati harka qulla jira. Ilmaan nyaata barbaada. Haati manaa nyaata barbaada. Waan ilmaan ittiin deebi'u dhabe Abuu Muusa al-Khawlaanii kun alayhi rahmatullah. Wayita kana jidduu diddi malee saree jan kuulan jaanimi cirracha lafa taa'u hammaaree qalqalloo wahida qabaa itti guduunfee qabee deemaan du'e. Maali kun daqiiqaan bitee deemaa bar jechuudhaaf. Cirracha kana osoo deemuu ni hoggaa mana ga'e. Jaartii firraa eegee haadha manaa firraa eegee hulaa dura kaa'ee fiigee karaa masgiidaa biraa kute. Amma masgiida taa'ee akkamiin manatti haa galu? Amma masgiida taa'ee firraa harka isaa Rabbii jala qabate. Yaa Rabbi tana beeytu kan nadhe harka qullaan jira akkamittiin ilmaanii gala je'ee taa'ee Rabbi kadhatee booyee booyee hanga taa'u taa'ee humaa takka nagarree rizqiin bakka sanii samii gabbuuteefis hin jirtu. Daqiiqaan achi ol beefis hin jiru, qarshiin inni harkatees hin jiru, namni wahii abooti miskiina jee katti sadaqatees hin jiru. Hoggaa hanga taa'u taa'ee Rabbi isaa kadhatee hoggaa inni mana deebi'u haati manaa nyaata bareedaa daabboo ajaa'ibaa tana dura keesseetu. Hin dubbanne abu arra Rabbi na sattare dhiiroo ganda kanaan nu sadaqate jechaatuma garaa keessatti hin dubbanne nyaate. Yaa haadha manaa, annaa lakum haadha, eessaa isinii dhufe nyaanni kun? Hay bar daqiiqaa reefu ati hulaa dura nuu keesse sani jetteen du. Daqiiqaa reefu ati hulaa dura nuu keesse san as-sidq ma'a Allah. Dhugaan ati onnee qabdu osoo wahillee hin qabaanne diin kanaaf masjida kanaaf wahiin godhaa qofa yoo niyyaa keessaa qabaat wallahi niyyaa tanaan Rabbi si milkeessa wallahi. Biyyee daqiiqa deebiseef Abuu Muusa al-Khawlaani. Kitaaba taarikaa hunda keessa dubbatama. Qissa yuzkar hiinin ba'da hiin. As-sidqu ma'a Allah. Dhugaa jirtu onnee keessaa Rabbi dura waan qabdu hoggaa lafa keessa Rabbiin qabeenya keetirraa hajaan qabu dhugaa sanirraa hajaa qaba malee. Masjida kana niin jaaraa dhugaa ati onnee keessaa qabduuf Rabbiin addunyaa aakhira yaada keessii guuta wallah. Wallahi ummata islaam mee niyyaa bareedduu akkanaa tana niyyadha. Warra nun geenyeen niyyatee milkaawe itti. Warra isin hin geenyeen niyyatee itti milkaawee itti faarfamee maqaan isaanii minbara nabiyallaahi Muhammad irraa amatu dubbatama salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Saaniyan as-sadaqa sadaqaan tun lubbuu teessan tana qulqulleessiti. Doynummarra lubbuu teessan qulqulleessiti. Macsiyaa adda addaarra lubbuu teessan tana qulqulleessiti. Horii teessan keessa barakaa isinii keessi. Aayaata tokko ka gizee hunda dubbannu yoo yaadattan. Aayaata jiru lan tanaalu albirra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun. Rabbiin aayaata kana buuse. Aayaanni waan jiru tokkoon keessan waan gaarii bareedduun waliin arkattan hanga waan ofii jaalattan of bira kuchiiftanii Rabbiif gootanitti sadaqattanitti mana Rabbiitiif hanga kannitanitti huma takka gaariin eeginaa narraa ja'a Rabbi. Idan takkaaf takka waan gaarii narraa barbaaddaa waan gaarii jaalattu Rabbiif kan dubbiin takkumaaf takka lama hin qabnu. Waan gaarii Rabbi irraa barbaaddani masgida kana jaara. Waan gaarii Rabbi irraa barbaaddani mana Rabbii bira dhaabbadha. Wal gargaaraa. Rakkoo walii bira dhaabbadha. Ka beelaawe beela baasaa. Ka daaraawe daara baasaa. Takkaaf takka. Gaafa aayaanni kun buute sahabaan Nabiyallaahi Muhammadittiin dhufan alayhi salaatu wassalaam. Yaa ergaa Rabbii unzilat nazalat alayka aaya bar Rabbiin eda aayaata ajaa'ibaa sirra buuse. Aayaata waan jaalattan Rabbiif kannitan malee waan gaariin arkattan jettuutu bu'e. Wallaahi lafti nuti akkaan jaalannu qabeenyi nuti akkaan jaalannu yoo jiraatte kunu ayiruu tanaa jaariin du. Ta bishaan qabdu. Ta kuduraa muduraa qabdu. Ta bishaan bareedaa qabdu. Rabbiif jecha irraa kaane jechuuni turan sahabaan. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khanne diinii gama kee ol eeganii gabroottan rakkannaanii dirmadhu yaa Rahmaanii. Bismillaaniin jalqabaa maqaa Rabbii koo dursee maqaa isaa dhahuu tanaaf qalbii tiyya boorsee. Faaruusiin malee Rabbii maal qaba yoon si faarsee yaa kan faaruun saan dhumnee si faarsa deddeebisee. Ati faarfamuu tanaa gabroottan gammachiisee rahmata keetti roobii warra diin sabachiisee. Xurree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse kan haqa kana dabsee jannatarraa ifmeesse. Jannata kee nu geessi atummaa yaa rahmaani mukaasiliin kanaani. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قبل خير لقليه قبر تركناني دين يا رحماني. أما سألالو نما أجائبات قدف مكانسا ابن جدعان جانين ابن جدعان خون نما أجائبات نما أجائبات والله. Maybe jireenya biyyaatti yoon isin hime irra nuuf gala. Namtichi kun nama horii tiiffatu. Abbaa gaalaati, abbaa horiiti. Gaala qaba. Gaala aannan qabu ka aannan isaa biyya wal gahu ka akkaan aannan baasu. Gaala reefuu ilmoo harkatte. Hoggaa kana aayaata kana yaadatee aboo waan akkaan jaalattan kana dhaa'e rabbiin jee gaala akkaan aannan qabu kanaa fi ilmoo isiin dhaltellee walumaanuu nama hiyyeessa wahiitii fi kana je'ee niyyatee ganda keessa deemee nama hiyyeessa gandaa laalee gaala kana ka aannan qabu gandaa kana nama ollaa tokkoo kana. Zamanni ni deema. Namtichi kun akka malee gammade. Aannan kana ganamuu irraa dhuga. Hiyyeessa ture. Yoom hormi xiqqaan dhalate kun guddatee naa gurguradhee maallaqa guddaa harkadha je'ee gammachuu biraa qabu. Osuma haala kanaan jiranii yeroo bonaati yeroo gannaati ganni san dabree bonni dhufe. Bishaan dhabame. Beelti ganda buute. Haalli abaar fakkaatu gandatti dhufe. Laalaa sadaqaan akka itti nama dhaqqabdu qaceelloon na jala deemaa uummata islaam. Hoggaa kana maaltu maal ta'e? Namtichi kun kadur gaala sadaqate kun bishaan warra isaatiif ummata isaatiif takka ilmaan isaatiif barbaaduuf manaa bahe. Lafa dheertu deeme. Osoo deemuu qilee hamtuu bu'e. Qila ilmi namaa keessaa bahuu hin dandeenye. Ta yoo seente namni si baasuu hin dandeenye. Bishaan barbaada qilee akkasii bu'e namtichi kun. Torbaan takka guutuu eegan. Waan galuu dhaban qilee tana keessaa waan ol deebi'uu dhaban. Sagalee namaa dhaban. Hoggaa kana ilmaan isaa walitti qabamanii abbaan keenya du'e. Namni qilee san seene hin galu duruu beeyna. Takka jawwi achi nyaatee ciniinee achi summiidhaan ajjeese. Takka dhagaa wahii gaarumaa irra kufe abbaan keenya du'e qabeenya haddaa haa hirannuu haddaa haa qoodamnuu waliin jaandu. Mee laala ilma namaa numa laalaatu nama jiruun abbaa fi ajjeesuuf numa jira kunis. Abbaa isaanii du'uu fi du'uu dhabuu addaan baafanne bakka jiru ni beekan. Qilee tana seennee laalu namni qilee tana seeneen bahu torbaan tokko khalaas imaan omaa imaana sabrii isin haa kan waliin ja'anii qabeenya addaan qoqqoodatu seenan waan abbaan isaanii dhiise. Kana gaala kana yaadatan. Faqaala lahum adnaahum obboleessi guddaa waan jeen bal gaala tokko qabna ka abbaan keenya fuudhee sadaqate. Gaala akkaan jaalan ka akkaan aannan qabu gaala sanillee deeffannee qooduma keessa naqu qabna waliin jaantu. Irra walii galan jallina kanarra walii galan sadaqaa abbaan isaanii kana deeffatu irra walii galan obboleeyyan wal guurratanii gurbaa dhaqan yaa gurbaa gaala abbaan keenya nuu kanne san sii kanne san deebisi yoo feete kunoo gaala dullacha kana yoo feete fudhadhu yoo kana didde humnaan sirraa fuunaa jaaniin hiree lama kannaniif yoo feete gaala kana fudhadhu aannanii san nuu deebisi yoo san ta'uu baatte kanaa ni dhabda dirqiin sirraa fuunaa jaaniin du. Namtichi yeroo kana rifate. Namni waan rabbiif kanne tokko akkamitti irra deebi'a? Waan rabbiif ji'ee sadaqaa kanne bifa kamiin irra deebi'a? Hoggaa kana obbo waan kana abbaa keessantu naa kanne. Wanni kun haa sadaqaa naa kanne itti fayyadamaatiin jira. Ana abbaa keessanii wajjin haasawa si wajjin dubbiin qabu deemaa jeen. Hoo qad maata abuunaa bara abbaan keenya du'e isa wajji haasoyta jaaniin qabrii dheeyxee wajji haasoyta. Qad maata abuunaa abbaan keenya du'ee jira. Hoggaa kana namtichi rifatee eessatti du'e abbaan keessan? Kunoo hallayyaa akkasii qilee akkasii seenee torbaan takka guutuu eeynee dhabnee khalaasumaa takka imaanaa sabrii waliin jennee nuti sabbarree taaziyaa teenye kaanee jaaniintu. Eega kana taate gaala keessanis fudhadhaa kafiddanis fudhadhaa ilmoo gaalaa hojii deemtu xiqqoo tanaas fudhadhaa qiluma san qofan na qajeelchaa je'een an hadda qeelaadha. Yeroo rakkoon na bira dhaabbate bakkaan gaafaan ilmaan kiyya waan nyaachisu dhabe namni kun na bira dhaabbate akka isin laaftuun laaltan kanatti laalu nama kana an na bira jabaadha. Yeroo rakkoo harka na qabe ilmi namaa akkana galata walii galchu maalayyaa rabbi mana rabbii hajigu jiru kana gaafa isin bira dhaabbattan maalayyaa rabbi ilmi namaa tokko akkana galata namaa kaa'i yaa Allah. Hoggaa kana. Itti himan qilee akkasii jaaniini namtichi kun faana bu'ee guyyaa 2 guutuu karaa deemee qilee san dhaqe duuba. Hoggaa qilee san dhaqee gallaalu qileen ta ilmi namaa keessaa mul'atuu miti. Duraanuu qophaa'ee dhaqe, nyaataas fudhatee, haada dheeraa fudhatee, waa hunda fudhatee dhaqe. Yoon du'es isumaa hojii achitti qabriin tiyya haa taatu jedhee riskii takka balaa dhuftu ifirra fudhatee qilee tana gasseenitu. Tirataa, ci qabataa, as jechaa hoggaan qilee tana bu'e. Fa'idaa yasma'u haniinan, sagalee xiqqoo takka dhagaye. Lakkuma gad dhihaatuun. Aboo lubbuun numa jirtaa jeen. Waan duunee numaan jira. Sagalee jettu deebiseeftu. Hoggaa kana gammadee itti gad dhihaatee namticha kana fuudhee haadaan hidhee hamma danda'u gaa mala adda addaatiin qilee tana baase. Hoggaa kana qilee irraa raaree waliin bahanii akkamitti torbaan takka nyaataa dhugaatii malee lubbuun osoo hin du'in as keessa jiraatte naa himi je'een. Hoggaa kana wallaahi qissaa ajaa'ibaa si hima. Waanin an bakka tana keessa ta'e umrii tiyyan irraanfadhuu jeen. Tumsa Rabbi as keessa naa fidees umrii tiyyan irraanfadhuu jeen. Ta duraa guyyaa 3f tattaaffachuun turee jeen as keessaa bahuudhaaf. Tattaaffachuun turee jeen akka ilma namaa tokkotti qilee tana keessaa bahuudhaaf. Tattaaffadheetiin dadhabee guyyaa 3f hin nyaadhu. Yoo ta'e bishaan qofaa jira, bishaanumaaniin guyyaa 3 qofa jiraadhaa, san booda kalaas harka kannee jeen. Yaa Rabbi, akka ilmi namaa tattaaffatu guyyaa 3f tattaaffadhe nyaata malee tana booda waan takka godhuu hin danda'u, murtiin tiyya harka jirti jeetiin Rabbiif harka kannee jee. Hoggaanan kalimaa san jeerraa eegalee hoggaanan akkana jee gurruu aannanii tan aannan yaaftu tanuma afaan kiyya gubbaa dhaabbattuun arke jee. Aannan kana dhugii galata keeti. Aannan ati hiyyeessa obaasaa turte san gizee rakkoo si bira dhaabbataa dhugi sagalee jettuun dhagahaa jee. Aannan kanaan dhugee dhugee jee. Hoggaanan quufe aannan kun ni dhabama jee. Hoggaa toora zuurii laaqanaa kun gisa ammas aannan naaf deebi'e jee. Yeroo rakkoo hawaasa ummata bira dhaabbatte, hiyyeessa dhaqqabde, miskiina bira dhaabbatte, arra yeroo rakkooti atis dhugi naan jaan jee. Ni hin dhuge jee guyyaa lammaffaatis. Guyyaa taraa 3 aannan kun naa dhufa jee. Ammallee eela kana keessa dukkana keessa waan akka weelkaa gurraacha tokko adii akkanan ol baha jee. Kunis aannan qaba jee ammas. Kanaas numaan dhuga jee. Guyyaa 3f akkasittiin jiraadhe jee. Guyyaa 3 nyaata malee ture. Guyyaa 3 aannan saniin dhugee jiraadhe jee. Guyyaa lameen boodaa kalee fideen gadda immoo narraa murame jee. Huma takka naan dhufne. Aannan duraan naa dhufu sanis narraa dhaabbate. Hoggaa kanaan rifadhe. Namni itti dubbadhu hin jiru. Guyyaa 2f anaa waan takka hin nyaatin, anaa du'aa fi jiruu jidduu jiru achi na dhuftee jeen. Hoggaa kana gubbaan imimmaan gadhiise, ammaan beeke jeen. Rakkoo ta'e ammaan beekaa jeen. Bar ilmaan kee abbaan keenya du'e jaanii qabeenya ati qabdu addaa hiratanii sadaqaa ati dur kannattellee fudhatanii. Ati dhugaa turte san gaaluma ati naa kannite sadaqaa nuu kannite kan halkanii guyyaa dhugu jiru san galata Rabbi achi sii deebise, eega isaan fudhatan ammoo sadaqaan san ni citte, kanaaf Rabbi si dhorkate jeen. Laalaa sadaqaan akka itti yeroo rakkoo nama dhaqqabtu. Lubbuu namaa takka harakkate maalayyaa mana Rabbii ka ilaa yawmal qiyaamaa so'amni namaa deemu. Maalayyaa mana kana masjid toohidiin, maalayyaa Bilaaliin gaafa isin gajjaartan, maalayyaa gaafa isin Toofiqiin bira gad dhaabbattan, markaza keessan keessaa kanaa keessaafuu kan waa hedduu barbaadu. Hadiisa 2 3 himnee insha Allah goolabna khutbaa teenya. Arra qissaanii deema, abshiru, hin ifatina. Namticha tokko mootiidha. Hawaasa isaatti labsa dabarse. Waan jeen labsa dabarse. Namni sadaqattan yoo jiraattan harka isinirraa muraa jeentu. Ajaa'iba. Mootii sadaqaa nama dhorku Rabbi nu dhageessisetu. Silaa namni waa walii sadaqatee wal guddisaami. Yoo isinii waa sadaqatu harkaan isinirraa mura jeen mootichi kun labsa baasetu. Amma kana uummanni sodaadhaaf waan sadaqatu masjiidan jaaru waan takkan godhu bifa kanaan haalli osoo deemu guyyaa kan haati manaatii fi abbaan manaa walitti haasawan, walitti hasaasan. Yaa abbaa manaa haadha manaatiin ja'a. Wahii qabdaana sadaqadhuu jeen, dubartiin dahaba qabdii yogguu garii qabeenya adda addaa qabdii miti. Ajaa'iba, maasha Allah. Narra sadaqadhuu jennaan hayi mootichi biyyaa yoo sadaqattan harkaan isinirraa muraa labsa dabarse. Yoon sirra sadaqadhee na dhagahe harka kiyya ni muramaa lakkii jetteen. Lakkiuma, don't worry, maa sodaatin. Narra sadaqadhu jeen. Fuutee waan qabdu qabeenya itti kannitee sadaqatte. Haa yoo abbaa mana kiyyaa. Ajaa'iba, dubbiin dubbii ajaa'ibaatii, dubbiin tun dheexee ganda mootii dheexe, basaasa dheexee, basaasa irraa mootii dheexee, jaartiin abaluu barni sadaqattee jaaniin du. Tanu tuffattee seera teenya cabsitee mana murtii dhiyeessa, mana murtii dhiyeessa. Ni sadaqatte, ee sadaqadhe, abbaa manaa kiyya irratti sadaqadhe. Harka mura, akka hattutti harka muran du. Amma intalti tun maal dubartiin tun maal balleessite, numa sadaqatte ammoo harka muran. Achitti hin dhaabbanne dubbiin. Mootichi kun haadha isa dhalteen mari'ate. Yaa umma. Dur mootiin dur jaartii sammuma fedha fuudhanii beektanimi 5 6 7 8 hisaaban qabdu. Fuudhuun barbaada. Intala gaarii, dubra gaarii, shamarra gaarii, tadiin naa laale jeentu. Haati irraa achi hin qabne niin beekaa jetteen. Looshala ishiin dhalteen beeka. Tayoo isii ilaalte lafa laaluun feeneen beekaa jetteen. Yoo bareedinaa ta'e akka urjii ta'iftuun beeka. Garuu aybii qabdii jetteen. Harki muraadha. Yoo bareedinaati irraa nafne ammoo aybii qabdi harki irraa muraadha jennaan mee fidanii ilaalaa jee hoggaa fidan. Mootichi bara duraanuu murtii malee intala tana nagarree beeka. Jaalate du. Itti haasa'ee walii galanii nikaa godhanii fuudhe du. Amma isaanuma haala kanaan jiru mootichi kun duulli wahii dhufee imaltuu yeroo dheertuu deeme. Jaartii hedduu qabaami. Malatti baasanii shira irratti dalaganii waraqaa katabanii abbaa manaa bakka inni jirutti jaartiin teessi duubaa badii dalaydeet kunoo ilmoo gara fuuteet kunoo ilmoon sanillee dhalattee jedhanii waraqaatti kataban mootichatti. Mootichinis ammuma waraana ergee haati isaa mana jirtiimi jaartii xiyyaa fi ilmoo sanuu waliin barahaa bakka namni hin jirre geessa achitti darbaa jedhe. Maqaa kiyya balleessite anaan mootii eega isiin badii san dalayte isii fi ilmoo sanuu waliin fuudhaa darbaa hallayyatti geessa qilee darbaa galaa jedhe. Waraanni fuudhee dubartii tana barahaa biyya Arabaa tana keessatti darbanii biraa deebi'an. Ilmoo sii qabattee kophaa deemti. Laa yaraahaa illa Allah. Ilmi namaa tokko wajjin jiru Rabbii tokkicha yoo taate malee. Rakkoo isii tana namni arku hin jiru Rabbii tokkicha malee. Ilmi isiin badii dalayde jaan ilmuma mootiiti badiin isiin hojjettee hin jirtu. Ilmuma isiif garaa qabdutu dhalatee ammoo shira biraa godhanii itti himan fudhate sheeyxaana. Osoo deemtuu eela bishaanii dhufte. Bishaan kana niin dhuga jettee akkuma galaaltu eelli gaffa hin dandeessu waraabbachuu hin dandeessu fudhachuu hin dandeessu. Gubbaa.